المحمود هو الله المصلى عليه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Dargaggoota fi barattoota fi akkasuma hayyoota fi manguddoota fi aayyonnilleen warri galamsa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Galamsuma jirraami. Alhamdulillah, baga Rabbiin wal nu garsiise, baga Rabbiin wal nu garsiise. Insha Allah, arra imalli Daaroo Labuu ta'us guyyaan Galamsootis as deema. Akkasiimi? Galamsos qophii kana kishifii badhaasa ulamaa'in du'aa'ii da'awaa dhaamsa onneedhaa dawaadhaa Galamsoo irratti raabsitu raabsachuudhaaf warri Galamsootis qophiidha. Arrallee kanuma Galamsootii. Namni ollaa gaarii qabu waa dhaban qabu. Aanan Daaroo Labuu ollaa keessan ta'uudhaan ulamaa'in karaan isinirra bobba'ee isinirra waan galuuf, ammas raabsin galgala ardhaa kishifiin isinirra taate warri Galamsoo Rabbi ol isin haa fuudhu. Nutis ijoolluma biyya tanaati, warrama hardiimi ollaa keessan kana. Kanaaf amma insha Allah imalli keenya kara Daaroo Labuu ta'us masjiida Galamsoo kana ziyaarree dhaamsa tokkoo fi lamallee taatu itti dhaammannu malee biran kunnuu jedhanii obboleeyyan keenya Ustaaz Najjaash Muhammadii fi akkasuma Ustaaz Abdallaahi faa, Ustaaz Umar Ismaa'il, obboleessa keenya dargaggoo ol guddatu jirtu Ustaaz Teessoo, nama hedduu wajji jirra, maqaa dhaheen fixu. Kanaaf ani dhaamsa gabaabaa insha Allah anaafillee dawaa ta'u, isiniifillee dawaa ta'u, waa'ee barnootarraa gabaabsee dhaama. Wanni dura Rabbiin itti nu ajaje waa barachuudha. Fa'alam, Rabbi subhaanahu wa ta'aala ergamaa isaatiin Qur'aana keessatti hogguu ajaju baradhuu ji'een. Ilmiin bu'uraa waa hundaaf, addunyattis aakhirattis qabrii keessatti imaama si gooti. Namni lama sadii yoo du'ee qabrii takka waliin awwaaluudhaa deeman, eenyutu irra beekumsa qaba jedhanii gaafatanii akkasi awwaalan. Qabrittillee ega duutellee imaama si gooti ilmiin. Ilmii ega duutellee imaama si gootu tana barachuun barbaachisaadha, hin dabarre asuma achi eegalta katti jiru itti jabaata. Galmaan Rabbi nu haa gahu. Kanaaf Rabbiinis Quraana keessatti itti nu ajaje, Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisan itti nu ajaje, weelkan ilmii itti naqatan qalbiidha. Qalbiin tolu qabdi. Yoo bakki ilmii itti fudhattu tolte, ilmiin duraanuu bareedduudha. Weelkaa qaliila keessatti ilmii bareedduu gannaynaan wanni akkas tolu hin jiru. Kanaaf niyyaan tolu qabdi. Gandi ilmiin itti baratamtu, ulamaan Islaamaa akki jedhan, weelkan hundi ni guutamaa jedhan. Kullu wi'aa'in yadiiqu bimaa ju'ila fiih illaa wi'aa'a al-ilm. Weelkan hundi gizee waatti nayxe ni guutama jedhan. Weelkaa ilmiidhaa malee. Yattasi, weelkan ilmiidhaa ni bal'ata jedhan. Lakkuma ilmii barattuun bal'ataa deemta malee dhiphataa hin deemtu. Weelkan kun gizee waatti nayxe guutamaatuma deema jedhu. Waa hundinuu jechuudha. Kanaaf qalbiin toluudha qabdi. Nabi alayhi salaatu wassalaam, alaa inna fil jasadi mudghatan idhaa salahat salaha aljasadu kullu wa idhaa fasadat fasada aljasadu kullu. Qaama ilma namaa kana keessa waan akka shiilchoo foonii xiqqishoo takkaa jiraa jedhe. Waan akka shiilchoo foonii xiqqishoo takka tanuma alalchanii gad liqimsuu taatu. Yoggaa isiin sun tolte qaamni hundi ni tola jedhe. Wanni hanga shiilchoo foonii sun tollaan qaamni kan kee guutuun tole, ganama lafaa kaanan salaata subii malee kara biraa akka deemtu sitti hin dhiisu. Achi booda Qur'aana irra dhaqattu, zikrii gootu, dalagaa hujii tee yoo qabaatte hujii halaalitti akka bobbaatu, zuuriin gahu akka salaattu, asriin gahu akka salaattu. Kheyrii guyyaa kana keeysatti Nabi aleyhi salaatu wassalaam nuu kenne, Rabbiin kenne akka dalaydu isuma santuu si ajaja jechuudha. Hoggaa isiin sun tolte qaamni kan kee hundi ni tola jedhe. Wa izaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Yoggaa isiin sun badde qaamni hundi ni bada jedhe. Siin ajajamu. Bakkuma Rabbiin sin dhaabbatin jee bichaadha dhaabbadhu jedhe. Bakkuma Rabbiin hin feenee mul'atte. Alaa wahiya alqalb. Maali isiin? Qalbiidha jedhe. Yoo qalbiin tee tolte Qaamni kan kee hundi ni tola, oolmayni kee ni tola, dalagaan tee ni tolti, haasayni kee ni tola, bultiin tee ni tolti jechuudha. Qalbiin tollaan. Rabbi qalbii teenya nu haa tolchu. Asi bakki. Qalbii tana Rabbi nu haa tolchu. Qalbiin waa shaniin toltii jedhan ulamaan Islaamaa. Waa 5 yoo irratti dalayde qalbiin ni tolti jedhan. Qalbiin waa dawaa'ul qalbi khamsa. Dawaan qalbiidhaa shani jedhan. Dawaan qalbiidhaa shanii jedhan. Wanni qalbii san tolchu. Tokkoffaa, qiraa'atul qur'aanii bittadabbur, qur'aana qara'uu. Ma'aanaa isaa gad lallaaltee, hiikkaa isaa gad lallaaltee, bakkaa jannata dubbatutti yaa Rabbi naa kenni jechaa, bakka ibidda dubbatutti yaa Rabbi jalaa na baasi jechaa, hiikkaa Qur'aanaa gad lallaaltee Qur'aana tadabburaan qara'uudha. Wanni qalbii tolchu. Takka. Ka lammadaa wa khalaa'ul baxni, garaa kan kee qullaa godhuudha jedha. Bissiyaam. Soomanaan garaa kee qullaa godhuudha qabda jedha. Soomanni nama leenjisa. Gad si cabsa. Shahawaa si keessatti jeesa. Ka ganama gizee gabbaate kararra si dhaabu kana, intala kararra gad deemtu, ta ol deemtu, tun taakkuu meeqa, tun dhundhuma meeqa, tun dabdee deemtu, tun diriirtee deemtu, tun nama laaltu, tun uf jala laaltu, tana fuulli dhooqa, tana fuulli diriiraa, tana funyaan dheeraa, tana funyaan gabaabaa. Ganama gizee gabbaate wanni karaa kanarra si dhaabee nama si mitirsiisu maali? Khushuuyni qalbiidhaa, iimaanni qalbiidhaa fuudhamuudha. Kana maali leenjisaan? Soomana jedha. Wa khalaa'ul baxni, garaa kan kee qullaa godhuudha jedha. Soomana soomanuudha. Qalbii tan tee tana tolcha. Dawaa qalbiiti. Soomana guyyaa Isniinaa, guyyaa Khamisaa, Ayyaamul Biid, ka baatii keessaa guyyaa 3 jedhan kana itti hidhi. Lamaami wa qiyaamul leyl. Halkan kaatee fuula Rabbii tara takka dhaabbachuudha jedha ega namni rafe. Nabi alayhi salaatu wassalaam axi'imu xa'aam. Afshu salaam wasilul arhaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulul jannata bisalaam. Salaamtaa facaasaa jedhe. Alaa man araftum waman lam ta'rif, nama beeytan kan beeyne hundaan salaamtaa jechaa deemaadha jedhe. Gaafa nama beeytu irratti malee salaamtaa ati dhiifte qiyaaman dhiyaatte jedhe. Nama beeytan kan beeyne hundaan salaamtaa jechaa deemaa jedhe. Ammas miskiina nyaachisaa jedhe. Nama beeltitti jirtu haajamaa nyaata nyaachisaa jedhe. Rahima keeysan maxxanfadhaa jedhe. Rahima maxxanfadhaa jedhe. Wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Halkan gizee takka gizee namni hundi rafe ka'aa fuula Rabbii dhaabbadhaa jedhe. Tadkhulul jannata bisalaam. Jannata nagaumaan seentan jedhe. Waa haga kana dalaynaan jannata nagaumaan ol seentanii, qiyaamul leyli. Halkan kaatee fuula Rabbi. Mee Rabbi nu haa laaffisu. Aamiin. Jabduu bar dubbiin tun. Dawa numa leenjifamta jedhe. Wattadarru'u inda sahar, gizee hiraabaa Rabbitti waywaachuudha jedhe. Tadarru'u inda sahar, khushuu'an if gadi qabdee waywaata, yaa Rabbi, yeroo Rabbiin gadi bu'ee gadi bu'iinsa isaan malu, eenyun na kadhata kanin isaa kennu. Eenyutu azaaba kiyya jalaa maganfata, azaaba kiyyarraa maganfata, kanin azaaba kiyya jalaa baasu? Eenyu jannata kiyya kadhata, kanin jannata kiyya isaa kennu? Yeroo san gara Rabbii waywaatuudhaa jedhe. Meeqa? Afurini? Afurirra geenye jedhe. Wa mujaalasatu saalihiin. Shanaffaan warra gaggaariidha wajjiin taa'uudha jedha. Ulamaa'is saahibuu, barattoota ilmitti saahibuu, mu'azzinis saahibuu, masjiida saahibuu. Sii galee? Nama gaggaariidha wajji taa'u. Dawaan qalbiidhaa waa shanan kana. Maashaa Allah, qalbii waa barattee toltee qaama hunda tolchite Rabbi nu haa kennu. Aamin jii. Rabbi si haa kennu. Naafis Rabbi haa kennu. Barnoonni nama tolcha, nama bareecha, duniyatti imaama nama godha. Akhirattis imaama nama godha. Ol dabri namaan jedhan. Nama waa barate ol dabarsa. Sheekha ol dabarsaa jedhan. Akkasii mi? Sheekha ol dabarsaa malee takkaa sheekha gad dabarsaa dhageessanii? Akkuma tana irraa gala. Sheekha ol dabarsaa jedhan ogguu baratte sheekha ol dabarsaa jedhan oluma dabarte jechuudha. Yarfa'illaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat. Rabbi akkasitti beekumsaan ol si fuudha. Namni waa hin beeyne wallaalan, namni ilmii hin qabne, nama tokkootu gaaf tokko salaataaf masjiida dhufe jedha. Wallaalaadha beeka. Nama beekumsa hin qabne masjiida dhufe jedha. Salaata salaatudha. Dhufee saffii duraa tana, safuma duraa saammataa mii namni? Irra caalan saffii duraa saammachuudha. Saffii duraa dhaabbatee jedhan. Addan baafanne, gurruman dhadhaga'e malee imaamni salaata hidhate. Wal mursalaati kana qara'uu eegale jedhan. Yoggaa inni alam nuhlikil awwaliinaa aayata jedhu kana ga'u, hiikkaa Quraanaa ni beeka fakkaatti. Alam nuhlikil awwaliina jechuun silaa hiikkan isaa nuti warra duraan halaakne jechuudha beeka. Nuti warra duraan halaakne jedha Rabbiin. Eenyu baana silaa? Qowmii Aadi fi ta Fira'oonatii fi ta gamasii san Rabbiin san baanaa mire? Ummata san ta Nuuhi fi warra duraa hin halaakne, isaan san irratti hin laallattanii? Halaakni yoo akka isaanii san dalaydan isinilleen isiniif ta'a jechuudha mire? Warra duraan hal alam nuhlikil awwaliin hogga imaamni je'u musiiban buute je'e saffii duuba siqe jedhan. Warra duraa musiiban itti buutee je'eeti saffii duubatti je'e. Maaltu itti aane? Summa nutbi'uhumul aakhiriin, warra boodatis jala dhoofne, warra isaan sanirraa laallatee halaaka kana irraa gorfamee, warra halaaka warra duraa sanirraa gorfamee qaceeluu dude itti hin aansine Quraanni kana je'u. Warra boodatis itti aansine hogguu je'u, warra saffii lammaffaatis qiyaaman itti taate je'ee duubatti fiige je'an ammoo. Kadhaalika naf'alu bilmujrimiin. Mujrimtoota hunda akkasumatti dalayna Rabbiin jennaan, namicha maqaan mujrimi jedhan duraanumaa'u. Tana taatu galee je'ee masjiidaa bahe. Salaatumaa wallaalli kam nama godhare masjiidumaa'uu baasee nama galchaa animma. Kana maymaayisuma afaan Oromootiin isinii hime, nama tokko Rabbii ijaan na garsiise. Kanin tiyyaa arge, kanin tiyyaa da'awaatti godhe, kanin tiyyaa sossobee masjiida fide. Masjiida dhufuu dide. Masjiidumaa'uu dhufuu dide. Sossobnee sossobnee masjiida finne. Yogguu masjiida dhufu namni kun raadiyoona tokko jira. Raadiyoona waa itti dhaggeeffatan gurraacha tokko. Raadiyoona mana fanniseeti Rabbiin beeka isa mokkoruu deema. Isa mokkoruu deema. Rabbiin ni mokkora. Nama amma iimaanatti achi seenus ni mokkora. Hanga iimaanni isaa gajjabaatti ilaaluu deema. Warra jaalates ni mokkora. Raadiyoona fanniseeti kadhannee kadhannee dirqiin duraanuu masjiida finne, faanusaa gubbaan fannisee, faanusaa jira gizee san masjiida dhufe. Hoggaan ni galu faanusaan raadiyoona isaa gube. Aboo sheekha, ar'umaa'uu masjiida dhaqee ar'umaa'uu raadiyoonni kiyya gubatee jee. Obsiin jeen. Tun amma fatanaadha, iimaana keessa ilaaluu deema Rabbiin. Amma guyyaa lammadaatis haya taate jeetuma masjiida dhufe nafne. Guyyaa lammadaa kana foon godoo je'anii gizee qabbanaa sa'a dullachallee taatu namni keenya walitti jaaramee waa qalatu. Gizee xiqimtii kana ni jira moo hin jiru? Kana gandi godoo seenee inninis godoo waan qooda isaa fudhatee mana galfatee salaataa masjiida dhufe, isaa fi haati manaatis walumaanuu. Yogguu masjiida dhufan isaan duubaa basheen diiggalli mana seene, foon isaan mana kaatanii madaabaraa gizee galu madaabaraa duwwaa malee waa takka hin jiran. Aboo sheekha, inumaa eegan salaata eegalee faana natti hin tolle, har'a booda. Amma booda anumaa hubachiisuu deema, guyyaa san booda baziyyatti deemi. Namni ilmii hin baratin, nama barate jalatti hin guddatin, yoo hin caqafatin, abadan karaa haqarratti hin qaceelu. Yoo baratte karaa haqarra qaceelta. Quraanni Rabbii as dhaabbadhu jaa, hadiisi Nabii as dhaabbadhu siin jaa, kararra si kaaya. Warra baratee kararra qaceela Rabbi nu haa taasisu. Warra galamsoo Rabbi si haa milkeessu. Namni sadii uma jedhan, namni sadii jedhan: kun caaliman ow mutacalliman ow mustami'an walaa takun irraabi'a. Aalima ta'i, barataa ta'i, caqafataa ta'ii, yoo lamaan duraa ta'uu baatte ka afraffaadhaan ta'in. Kanii isin barsiifne, kanii isin baranne, kanii isin caqafanne, ka sadaffaadhaa hin ta'e, ka afraffaa hin ta'inii jedhani. Insha Allah Rabbiin nuufis ilmaan keenyafis beekumsa bareedaa Rabbi nu haa kennu. Mee harka Rabbi jala qabi. Rabbi si haa kennu. Warra galamsoo Rabbi si haa milkeessu. Dargaggoo galamsoo Rabbi si haa milkeessu. Manguddoo galamsoo Rabbi si haa milkeessu. Mee galamsoo tana waa hedduutu harkatti laatu jira. Rabbi harka irraa haa deeffachiisu. Aamin jiiboo. Harka Rabbi irraa haa deeffachiisu. Ifaan Quraana fi hadiisaa keessatti gataa dhaabbatu. Ifaan toohidaa keessa gataa dhaabbatu. Ka rizqiitis keessa gataa dhaabbatu. Ka cinqii keessa haa buqqa'u. Aamiin, aamiin. Insha Allah obboleeyyan qaqqaalii fi gaggaarii narra haasawallee tolchanis haasawallee beekan, ka isinilleen isaan arguu feetan, sagalee isaanii dhaggeeffachuu feetan, na duuba hafee asumattiin gabaabsaa. Billaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessi keenya Ustaaz Najjaash as keessa jira. Ustaaz Abdallahi, Abdallahi ni beeytanii? Abdallahi ibn Idriisaa ni beeytaniini? Silaa nuti odoo jalaa jirru barree jirra waan isaan jansanii. Amma silaanin jaa nama lamaan isin irratti hin jennu, innummaan dhufee gaa dhaamsa qabuu fi ija keessa arguu feetanii mire karaa dabarsaa. Ustaaz Abdallahi gara sagantaa feerra jirra. Baarakallahu fiikum, warri galamsoo.